Konferansiin nageenyaa akka maataan ujjau qeerroo Harargeetiin magaalaa Harar galma calonqotti taa'ameeti jira. Kaayyoon konferansichaati sim rakkoo ba'aa Oromiyaatii fi walitti dhufeenya qeerroo fi hawaasaa irratti kan fuulleffatedha. Rakkina uummata keenyaa kagarayyuu irraa burqe kana akkamitti hiikkannee bakka hin geenye jechuudhaaf garayyuu irraa wal geenye asii walii dhufne rakkinni deebi'ee deddeebi'ee dhufu kun akka hin deebine nuti irra wal geenye irra wal mari'anne waan kana xumurree waan takka agarsiifne kaayyoo takka irra geenye xumurree goola buula qabnaan isiniin jira. Dhimma jiruuf jireenya uummata Oromoo keessaafuu gara ba'aa kanatti nurra jiru irratti mari'achuudhaa fi irra guddaa egaa konferansiin Arantanaa wanni irratti xiyyeeffate qeeroon qarreen hawaasni keenya gara Harargee ba'aa fi lixaa waltajjiilee akkanaa irratti wal argee wal baruu fi walitti itichuudha kaayyoon isaa inni jalqaba. Qeerroo fi uummanni Oromoo bal'aanis injifannoo argame tokkummaadhaan eeggachuu akka qabuuf dubbii daangaa irrattis waliif dirmachuu akka qabu dhaamaniiti jiru. Waa'ee uummata keenyaa dhumisa daangaa irraa kana maaliif ani yeroo hedduu gammoojjiirra waan hin dalageef rakkoo uummata keenyaa bal'isee gacaalutti hin beeka. Mayyuu qabii, miinoo qabii, ilaa cinaaqsanii qabii, fardisii qabii, ilaa miidhagaa qabii kan hin keessa dalagaa ture jechuudha. Uummanni keenya tokkoffaa beelaanis dheebuunis dararamaa har tokko rasaasaas ofirraa eegaa jira. Lafti lafa gammoojjii rasaasaas fi wanta qawwees uummataa diinaa ofirraa eeguu jira. Nuti waan biroo bira kutte amma dheengadde waan akka ajaa'iba makiinaa saddeet keessaa aanu dubartiin kan hin dhaqee mayyuu ilaa roggee kan hin dhaqee jechuudha. Nama dhala ijoollee saddeet ta'uu biriin isaanii amata kudhanii gadi ableedhaan qalamanii jechuudha. Ijoolleen ta'ee ijoollee caqeeffachuu qabdi naamusa eeggachuu qabanii kabajaa ol godhuu qabna yoo ta'u kabajaa ol godhuu baannee namni biroo kabajaa nu godhuun qabu namni nu godhuun jiru kanaaf jecha wal gorfachuu qabnaan jira galtooma. Mootummaan naannootis dhumaatii addatti lammiiwwan daangaa irratti deemaa jiru kana dhaabsisuudhaan olaantummaa seeraa kabachiisuu qabas jaameetti jira. Furmaanni mootummaan qabu Oromiyaas mootummaa kanaaf bulcha naannoo Somaalees mootummaa kanaaf bulcha otoo kun ta'ee jiru bandiraa kana jala buqqoon qabu. Kanaaf kan teessoo jiru immoo akka mootummaatti falawaaraa lubbuun namaa guyyaa guyyaan dabaraa jiru kun dhaabbachuudha qaba. Iddoo san keessattis qaama kana sassaabdoota biyya saamaa fi saamsisaa akka fedhatti xuuxaa turantu qaama kana keessa harka kaayyatee waliin uummata keenya miidhaa jira waan ta'eef kan akka harka keessaa gaafa baafatuu fi qaamni lammii keenya irratti seera ala lafa isaa irratti lubbuu lammii keenyaa dabarse akkaatuma amma eegaleen. Seeraan akka gaafatamu olaantummaa seeraa mirkaneessuu danda'uudha qaba. Dhumaatii addatti daangaa ba'aa Oromiyaa irratti deemaa jiru dhaabsisuudhaaf mootummaa fi uummanni tokkummaan socho'uu qaba. Gabaasoo OMN qophaa'eef Uudii Musaa magaalaa Harar irraa himu.